السير دوغا ربي في ربكم توجا يا فرد دوغا ربي ابشر دوغا ربي دبا دجراچو قبل دايما او ما سيرين دينا شاوري سيري با معرفي إساجي ما سنجرا ترجرا مارو بوين مارو هاي دوش كابيرنا بوين دم تاوكابيرنا بوين أبشر أبيد لبيك رانت تليجرام دا يوكا سي يونرا إيا ما قويا كاسو قبدني بالبلا صوت أمبرا يمو بنعمل لو كده عمل مقارنة تمرين إن كان لبو Angkasu bakalan katetai noche tomale telegram ni namin noche techo. Ring kede yama. Mane regesa wamajura kede wamajura. Bilbila ke wambe kufin kasu. Imbe silki ki yambe kudengada sanira ko man tujura da walu fijal kamnambe. Asirra nufte sagale di dirate le tishina sena ratti chufe. Amma maalifa geessane biran turre bilbila bee. Ijoollee maaloo dhugaa waaqaa uffisee kana jajjabeessaa akkatti ishiin bochoodha argite kenna. Garaa gubate. Uffisee yaadataa moo? Yaa. Ishiidhaa mutiidha. Aatimmaa ishiidhaa? Wayan gafan dura. Hudduu taa'u abadumaa irraa goota kallee wallee. Marsi kolkoloo kan isa bani manga buduga inna badana anan mashi sawalti nan da biya waso insane nama musu wadi sani sura ko gari galabbat isa biyyata seranga fachi kabala sati masuri ke gaddebi ande sura ko bichami sura dada kiyas gaddebi sati jira sura dada inde yaado war ko sirra lubu matin ke imbe kamiti Inka sube tabala porabe si wan gui alkan godu beka guyana mabaka Thailand. Lana. Matin kembe kami lubu. Iya ni beko e. Mati mbeka bedama walin kabun kenno jarati tidufe. Ada biyat mati naken gafa ture duga rabbi sinna ta gafa tamukaban. Duriya da lubu yo barbade shagarin ba yo barbade ole tamba bakka to kicanta o male matine sila ama to kota kata talu dan dom jettu inde matin kabu matin jallu jira inde matin aga gadda ka akka sera horomo titti baga datin rega fadda duga rabbi Obboleessa irratti dawwallee turre obboleessa irratti dawwallee naan waa'ee sanatti kaasinaadha. Anarratti waa meeqa narratti raawwatee deemee ani waa'ee isaa akka dhaga'uus hin barbaadu akkanatti ka'uus hin barbaadu obboleessi ishiidhaan dawwalaaf. Jechuun caaltuun bakka wannootti dubbiin akka guddatu bakka guddaa geessa siinii galee akka babal'atu jechuudha. Yoo obsaani suura namaa bileessi suura namaa hin galagalchina gaarii miti Senegalee. Inda'uman anaan kiyya rakkoon qabu yoo nama guddaa nama kanan na gube dhugaa rabbi an kiyya rakkinan qabu yuuti an bakka maalidha homaa miti jarri kun miidiyaa kanan beekanii jaartii guddoo gaa kana gootu baay'ee tokko namatti dhaga'ama beekta. Maatii kee galagalchanii? La kanuma ishiiti ka'aniif ishiin immoo obbolaa ichi adaadha ishiin adaadha taati. An galabbatame adaadhaa ishiiti obboleettii haadha micoota na galabbatte obboleettii haadha obsa jechuudha. Mee obboleettii haadha obsees maaltu laallata kana keessatti? Haadha obseet as keessatti maaltu laallata? Silaa ijoollee safeeffachuu qabdi bar dhugaa akka kunoo maal jedhan xuwwee sanitti xuwwee cabduu sanitti xaggiitti galtee xaqii taa'uu qabdi bar an dhiira fudhatte dhiifamee fi haadha manaa ishee samaanaa qabdu ishee ilmoo gaamma kanaa biraa qabdu akka kiyyaatti akka nama safuu beeku tokkotti.
qaaniidha kun dhugaa. Lubbiye share naa godhi. Haadha ishiin screenshot godhee fida. Akkaawuntii ishii moo lubbu akkaawuntii ishii bilookii godheen jira kamiin ishee si godha astii qoy maqaa keetiin as sarchi godhaa tiiktookii sadii. Amma mi haadha kana otoo ol baasuu baannee duroo ishiin waan ishiin gootu laallee wayyaa laata jedhee kana shillaa inni irratti hojjechuu iyyuu silaa hajeelee dhugaa rabbii. እንዴ በኢየሱስ ክርስቶስ ኧረ በኢየሱስ ንዋሲ ከነጀላ በኢየሱስ lakkoofsa tokko barreeffatu kun namni intalittii kana beektan lakkoofsa tokko barreeffadhaa gala namni intala kana beektan namni itti walitti dhufta. Baasa ka suurri si mul'atu ka Suura gadi baasi Mun maraatan kun maal galchitan namichi konkaraan beeku kottu mee lubba Yesus Naggeeffadha haala fi miidhagina yoo fida abbo yoo sagalee barbaadan haati ishii maali warra fida jumaataam haati ishii warqee nama haadha kan jettan qillee taamii intalli koo sirriitti dhalatte haadha nama kan galabbataa isin haadha ishiitti kibichaa kennitu abbaatu kibichaa ofitti godha okay wasaakni nama guddaa galabbattu kan ishiis galabbatamuu qaba kan ishii haati damma akkuma ati ji'a sagalii sidhalte ji'a sagalii dhalte sunis waslaataa hudduu gorogonda abboo kan abbaa chaachaa maaluti namichi seegaa biraati bira mujee abdii jedha garuu kennoo eenyudhaa isheer naa godhinaan jedhe. namni tokko gabbuutanii si gubbuutanii shuut gootanii fiddanii si goy. Qoy bakka nan dhufa. Eenyu haati ishii haadha kee gaggalabbata akka biyyaa hidha kennita. Waay ndee qoshaashaa gaali namaa kee jedhamtee camboo haadha gidiraa nadhee shaarmutaan jaaladhan. Nadheen gaali namarratti sagaagalta. Dhiira dhabdee wasakka. Suura baasta suurri kanneen lubbu. Ishuma kana jedhanii animaatti ni beeka lubbu na aarsateerti nama gaa'ela qabu nama manni akka dubartiititti jiru maal godha seenti mana nama saanummaa haala nama gaggaragarchiti intala barandaa jechuudha qoy nagaa daraaraa jirta namni intala kana beekta baga jiraatta Mari da dubbijan na galu da ke fadda da nan urgete dubbichi miicayyoon kun obsee yaadataa jedhamtu tuni abbaa manaa qabdee abbaa manaa ilmoo waliin qabu see galee ishii biyya arabaa erge gurbicha jechuudha. Suuraa mucaallee fidaa jennaan ijoolleen as keessa jirtu ol baasuu dindan. Kazaan ishii biyya arabaa ergeet tun immoo isatti heerumte jechuudha waan isin ajaa'ibu. Namicha gaa'ela waloo qabu gaa'ela waggaa 12 moo akka jedhan. Fidaa koose fidaa jennaan haati ishii maalidha haati ishii nama guddaa kee haati nama guddaa miti. Caaltu seenan irratti hin erge siiran irratti hin erge moo baasuu anumti. Nah, mijayu mau gede biya akan non jechuudha. Okay. Gaafachiisuu qabdi maali? Ani Saawudiin jira maatiin biyyuma keessa jiran. Maal haadha ishii fiddi habitti maal wal sodaattu walitti muka qaraqaruudha biyya keessaan ollaa kiyya yeroo jiraatti olan ishee baasaa koosii maal fiddi. Onnee godhadha dubartoonni keenya kanatti abbaan argisiisa taphata bari camlaaqaan tallee wasfaati fakkaatanii taphatte asitti. Maal abboon yang kabru mo nani be maanni suura namaa gadi galabbatu irree sila fudhattee miti fudhattu mucooshi. Ikko maal gooti suuraa haadha namaa adaada namaa galabbatti maal raa gooti. Maal akka ta'uuf sila. Meeshaa Yaadaan jalaan obboleettii hangafaati.
maal kan ta'u haadha namaa gadi galabbatan ree bira fudhatan miti hin fudhatanii mucuchuma. Silaan naanni mee galabbatu walaallee kabajee kanaan of kabajeen jiraadhe. Akka ishiin anas galabbatte kanatti nan galabbataan ture. Namni haala tana beektan lakkoofsa tokko viidiyoo irratti hojjedhaa ilaa ergaa iskruushee godhaati. Haadhatu baala geeraa intalli gaa'ela namaa keessa isa badde kan gala akkan taa'e. Eessadha ishiin? Maal beenen bakka ishii? Intalli dhalattuu talaaleeti. Qoshaayaan har'a salaale iddoo kami? Ani hin beeku lubbuu salaale jechuu malee. Gara mulootti dhiyaattedhan badaa salaale. Mee wada maqaan ishii nan seen ilaala viidiyoo ishii. Maqaa tiiktookii ishii moo? Maqaa tiiktookii ishii Juulmee ta'edhaan naante bara dhaloota irra godhatte. Maal ishiin tun qoshaashaa tiksisi? Ani kan intalatti irrayyuu kan haadhatti isin hin garramu intalli ishii nama gaa'ela qabu yoo kennu tolee itti tole. Intalli kee nama mana qabutti heerumte mana sallaalanii toota na qorqoorroo lubbuuman. Manni kiraayedha micoon ergaa dhuftee lafa bitattee lubbuu lafa bittee reefu mana ijaaruu jalqabdi micoon. Ayi jamaashii bakka ama jiru. Miiwwatu marare miiwwatti seentee namni ni marare malee. Indi ada dode haati deemaan jeetti nama gaara qabtu dode heerume. Hai. Maalo caalti. Amma ishiin haadha keenya kaasutti amma haadha gadi boqotte kana kaasutti namni baasii irraa Haadha keessan kana battennaan ta'e eessatti mee fida? Haadha dhiisa. galabbatameera lubbuu galabbatameera. Mee godha qellaaleerfa. Bilbila tokkoon cheeggoodhas mataa iti lama qabdaa miti. Erga mana kiyya kaasamee haadha keessan galabbatte moo dursuma haadha keessan galabbatte qoy? Dursuma amma galabbatte adda asirraa buunee waan doggaan asirra yeroo sitti nagarsiisne isinitti nagarsiisne asirra taa'ee ishiin galabbatte. Bira taa'ee too mana shugguxee. Okkoon duraanis barii hanin galabbatamne mana kiyya uftee baddaarra teessee laaltee deemte too galabbatte. Niitittiin hin maraatte moo jarana wayi mishtafa geessaa niitii tana qabaati? Ammas dhaqxeet isa duraas ol garagarshitee possottee achi deebitee immoo gadi galabbattee possotte. Sana kaastee. Meesheerutti godhaati fidaa jechuun dhibama ishiin gaafanna. Maal akka taate haa gaafannu maaliif yen nama gaggalabbattu maraatta ishiin hawwallotti namaan biraa haan galabbattu beetasabaan bira. Itti sheer godhame warri beeyta yaa uftu. Mariin agarsiisee daraaraa mariin agarsiisee adama. Asirra teessee laalti maal lubbuu fi namaa. Kanaan kun Seenuu didde mana kiyya jala teessee